Ashamaa arkafuun kun qophii argaa dhageettii keenya guyyaa har'aatiin dubbii ijoo lama qabannee dhiyaannee jirra. Kanneenis shanee fi hiwaatiin yookiin adda bilisa baasaa uummata Tigraay manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa kaleessaa shororkeessummaan moggaasus ABO'n kan obbo Daawud Ibsaan hoogganamu dhimma kana balaaleffachuudhaan fuula Facebook isaanii irratti ibsa baasanii jiru. Akkasumas koreenii humna hojii waloo nageenya tasgabbii biyyaalessaa ibsa dheengadda baasanii qaamni waa'ee magaalaa Finfinnee hin callisnu yookiin immoo tola Addis Ababaa zimmaanil kan jedhu gareenii hibuudhaan socho'aa ture to'annoo jala ooluusaas ibsa bayirratti caqasamee jira. Egaa hordoftoota sagantaa keenya qophii keenya guyyaa har'aa an Amaanuel Mangistuu fi waa'ee lakkoo Yaared yaadatee waliin geggeessinaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Yaared baga nagaan dhufte. Amaanuel baga nagaan eedde. Tole egaa akkuma hordoftoota sagantaa keenyaatti ibsu yaaletti dubbii ijoo lama qabannee deemnaa gara dubbii keenyaa seenuun duramee oduun yookiin odeeffannoon haaraa kan jiru guyyaa har'aa maali asumaan sana kaasnee dabarra. Tole haa ta'u Amaanuel har'a wanti haaraan boordiin filannoo biyyaalessaa yeroo lammaffaaf guyyaa kaardii fudhannaa dheeressee jira. Kunis sababa lamaa fi tokkoffaan guyyaaleen dheeratan tanaan dura dheeratan guyyaa 15 dheeratee ture hanga eebla 29tti amma garuu haga caamsaa 6tti dheeratee jira. Kuni kan ta'eef tokkoffaa guyyoota darban kana keessa ayyaanni ooluu isaatirraa kan ka'e. Inni kan lammaffaa immoo buufataalee kaardii filannoo itti fudhatamu kana keessatti namoonni 1,500 erga fudhataniin booda yookaan galmaa'aniin booda haga buufata haaraa banatti jidduu san keessa rakkoolee jiraniin wal qabatee namoonni kaardii akka fudhanne jiru waan jiruuf san yaada keessa galchuudhaaf waan kana godhanii jiran jechaadha. Akkuma waliigalaatitti hanga guyyaa har'aa ibsi kuni bahetti lammiileen Itoophiyaa gara miliyoona 28 fi 1700 fi 31,935 kaardii filannoo fudhachuu isaa ibsee jira. Gama biraatiin ergamaan addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaadhaa dhimmoota muddoo ta'an keessattuu dhimma hidha Abbayyaatii fi daangaa Suudaanii fi Itoophiyaa jidduu jiru kana qabbaneessuuf muude kan jettu ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman namni jedhamanii daawwannaa biyya Masriirraa xumuranii har'a gara Eritiriyaa dhufaniitoo pirezidaantiin biyya Eritiriyaa daawwannaa guyyaa lamaan Suudaanitti xumuranii akka dhufaniin jechaadha. Marii sa'aatii 4 adeemsisanii jiranii yaa ta'uuti marii kanarratti wanni jedhan Eertiraan dhimma nageenya gaanfa Afrikaa kana furuudhaaf Ameerikaa wajjin hojjechuudhaaf murannoodhaan kan hojjettu ta'uu ministeerri biyya isaanii dubbatanii kan alaa jechaadha. Gaamumatti kana fakkaata. Tole egaa Yaared asumaanis dhimma taajjabduu gamtaa Awurooppaa waliin wal qabsiisee filannoo baranaa hin taajjabnu jechuu isaaniitii wajjin wal qabsiisee pirezidaantiin paartii sooshaal dimokiraatik Itoophiyaa kan ta'an Profeesar Bayyanee Phexrosis guyyaa har'aa akka tajaajila oduu Itoophiyaatti banitti qaamni kun gareen kun dhufuunsaa dhufuu baatus tokkollee waan jijjiirama fiduu hin danda'u filannoo biyya keenyaa irratti kan jiru yaada isaanii kennaniiru. Duubatti deebi'anis kana dura qaamni kun yeroo filannoon biyya kanaa humna Hiwaatiin yeroo inni saamamaa ture bu'aa buusanis hin qabanii bara 1997 filannoo yeroo sana qisaasame sana arganii bu'aa buusan illee hin qabanii bu'aa irra tuun jirri kun rakkoo qabu biyya kana burjaajessu jedhu yaada isaanii kaa'anii jiru. Egaa gara dubbii keenya ijootti gaafa deebinu egaa akkuma hundi keenya yaadannu guyyaa kaleessaa manni maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii mana maree federeeshinii irraa dhiyaatee fudhachuudhaan shaneedhaaf akkasumas adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookiin Hiwaat kan jennee waamnu sana shororkeessummaatti moggaasee jira. Egaa dubbii wal falmii guddaa kan ta'ee ture shaneen eenyuudha? Shaneen qaama siyaasaati moo hawaasa moo
shaniin eenyu ni jedhu anga'uunaatti hiika waan argates hin qabu. Haa ta'u malee abbaan alangaa federaalaa kan ta'an Dr. Ximeexoos guyyaa kaleessaa ibsa kennuudhaaf yaalaniiru. Waa'ee shanee kanaa shanee jechaan kan bosona keessatti nama ugguree akkasumas kan gama meeshaa waraanaa qabatee kan bosona keessaa hooggantoota mootummaa fi uummata nagaa irratti balaa qaqqabsiisu jedhachuun diffaa yookiin immoo hiikoo kennuufiif yaalanii turan. Haa ta'u malee ammas nama baay'ee biratti wanti kun wal falmisiisaa akkuma ta'etti tuffee jira. Egaa kanuma wal qabatee ABO'n kan fuula feesbuukii ABO irratti keessumaa kan gareen obbo Daawud fa'aa hoogganan fuulli feesbuukii kun yeroo garagaraatti irratti yeroo isaan dhaamsaanii dabarfatan argaa turre. Kanaaf fuulli feesbuukii kun kan garee obbo Daawud fa'i jechuudhaa fi badaa nama sodaachisu harkuma isaanii keessa kan jirudha. Inni feesbuukii kanarratti ibsa ABO bakka bu'ee bahe tokkoon moggaafamuun shanee kun maqaa shororkeessaatti moggaafamuu isaa ilaalchisanii isaanis wanti isaan kaasan tokko jira. Innis maanni shaneen eenyudha isa jedhu. Shanee dhaabni jedhu hin jiru, shaneen eenyudha. Lammaffaa immoo maanni jechumti shanee jedhu mataasaa aadaa Oromoo fi duudhaa Oromoo keessatti jecha kabajamaadha. Jecha kana shororkeessaa moggaasuun cubbuudha waan jedhus kaasanii jiru. Gama biraadhaan immoo shanee jedhanii kan moggaafameef kun jedha ibsa kana keessatti. Saba Oromoo kan paartii badhaadhinaa hin deeggerre attaak gochuuf yookiin immoo irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf yaadamee yookiin saba Oromoo ta'ee kan paartii badhaadhinaa hin deeggerre hundumtuu shaneedha jedhama jedhan. Akkatti kaasanii gama biraadhaan waa'ee mootummaas kaasaniiru. Mootummaan amma aangoo irra jiru kun mootummaa seera qabeessa miti. Yeroo aangoo isaatii onkoloolessa 5 bara 2021 xumuree jira. Mootummaan seera qabeessummaan qabaanne mootummaan yeroo aangoo isaa xumure seera akkasii baasuudhaaf mirga hin qabu. Isa jedhus kaasanii jiru ibsa kanarratti. Gama biraadhaan immoo murtiin kun jeequmsa siyaasa biyyattii keessatti seentee jirtu nagaan furumannaa shira xaxameedhaa haala jiru gufachiisuudha. Rakkoo biyya kanaas furuun kan danda'amu maree siyaasaa yookiin immoo political dialoogii kan uummati hundumtuu kan qaamni hundumtuu irratti hirmaate yeroo taasisuu danda'amudha jedha. Gara xumuraa irratti immoo uummata sabaaf sablammoonni Oromoo ta'ee akkasumas qaamni kan biraan sabaaf sablammoonni Itoophiyaa ta'ee akkasuma uummanni Oromoo gocha sarratti geggeeffamaa jiru kana ofirraa qolachuu qaba kan jedhus waamicha qaba. Mee akkuma waliigalaatti ibsa ABO'n baase kanarratti kanumaaf wajjin wal qabsiisee shaneen eenyuun jedhu sun innamman gammaatti wal falmisiisaa ta'ee jiru kun eenyuudhaati maal hubatte shanee jechuun eenyuudha? Ibsa ABO'n kun maal agarsiisa achirraa kaaname? Egaa guyyaa lama duras qophii argaa dhageetti keenya irratti kaafnee jirra. Amaanu'eel shaneen eenyu maaliin ibsamaa kan jedhu kanaan wal qabatee kaasnee turre. Yaa ta'uti akkuma silaati dubbattee Dr. Daani'el Ximootiyoos nama bosona keessa jiru nama hidhateetu nama ajjeesuu kan jedhu san kaasanii turan. Sodaan keenya guddaan kana bakkanatti. Shanee amma fakkeenyaaf labsiin shororkeessummaa jira biyya kana keessa. Labsiin shororkeessummaa tanaan dura jiru namoonni ittiin himataman illee jiru yeroo ammaa kanatti jechaadha. Yaa ta'utii fakkeenyaaf qaama TPLF gaafa shororkeessummaadhaaf farrajju dura taa'aa qabaa, nama itti gaafatamu qabaa, miseensa qabaa, chaappaa qabaa, even asxaa waan adda addaa mallattoo adda addaa qabaa akkaataa saniin deemna. Shanee gaafa jedhamu amma jumlaadhumaan nama bosona keessa deemu, nama ajjeesuu jettee wanni farrajju kun ammas ana ifanaaf hin taane akkaataa kamiin qaama duumessa akka waan nama harkaan qabuutitti duumessa harkaan hin qabdu akkasitti murtiin amma darbe kun ani akkanitti hubadhutti. Qaama shanee jedheetoo of yaamu bakka hin jirretti shanee jetteetoo waan akkanaa kun godhuun gama tokkoon ibsi warri
ABO shanee baase kun kan warri ABO'n Daawud Ibsaatiin hoogganamu baase kun gama tokkoon ta'e jedhameetoo uummata Oromoo dargaggoo Oromoo saba Oromoo ta'ee itti rukutuudhaaf kan bahe kan jedha sun gama tokkoon si deemsisiisa. Yaa ta'uuti isaanii maaliif muddamanii tooyi waa'ee shanee kana mormuu barbaadanii wanni sun immoo gaafii biraati. Maaltu isaan mudde waa'ee shanee? Gaafa kaleessa namoonni shaneedhaan jennuun bosona keessatti uummata Oromoo akkasitti dararan haadholii Oromoo ajjeesan daa'imman gaafa ajjeesan eecha turan gadi baanii maan dubban safuu Oromoo hin eeggatu shanee jedhanii akkanatti murteessuun cubbuudhaarra kan isaan jechisiisuun eessa turan kalee gaafa namoonni akkasitti dhumansan eessa turaniit har'a gaafa sadarkaa itti gaafachiisu keessa gahamu maaliif sadarkaa kanaan gadi baanii ibsa baasan yeroo hundaa gaggeessitoonni Oromoodha badii ofii uummata Oromootitti fuudhanii galuun kun jira. Amma gaa dubbiin gara biraatti harkaa deemuudhaaf taanaan uummanni Oromoo wajjiniin akka du'uuf. Qacaleen Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo siyaasa isaan xaxaniin odoo hin beekin dhaqee akka itti caafamuuf. Sababa ammallee qaamota siyaasaa kanaan ammallee dargaggeessi keenya dhumuu hin qabu. Dargaggeessi keenya taa'ee of laaluu qaba. Bakka ani shaneedhaa miti heega jedhee yookaan immoo annaman ajjeesu heega jedhee ABO shanee ta'eetoo waa'ee shanee mormuu maaliif barbaachisa? Kaleessa gaafa uummanni dhumusan abbootiin amantaa Gujii keessatti gaafa dhumasan gadi ba'ee maa dubbachuu dadhabe? Maayinni sababni isaa har'a as ba'eetoo akka ABO'n akka shaneen maleekaa ta'eetitti akka dubbatu wanni isa taasise maali? Kanaaf kuni irraa baratamuu qaba. Ani yeroo baay'ee gaggeessitoonni Oromoodha kallattii rakkooleen adda addaa jiraachuu danda'an baay'ee. Yaa ta'uuti garuu dadhabbiinsa isaaniitiin dargaggeessi keenya dhumuu hin qabu. Kan kana dura du'e hin gaa dargaggeessi keenya. Yoo dandeettii qabaatan, yoo mana tooftaa ittiin ceesisuu qabaatan waan addaa qabataniitu asaa dhufan. Saniin ala dadhabbiinsa isaaniitiin dargaggeessa keenya nyaachisuu hin qaban. Wanni akkanaa hin ta'u siru. Kanaaf amma sodaa ofii qabaniif darbeetoo gaggeessitoonni tokko qabatamaan warra bosona keessa jiru wajjiniin harka wal keessaa waan qabaniif ammas waan hojjetan waan beekaniif waraabessi waan halkan hojjetu waan beekuuf guyyaa boolla keessaa bahuu dida jedhamne waan bosona keessatti qaamolee tokko wajjiniin hojjetan waan beekaniif ABO shanee akka maleekkaatiitti kaasuu barbaadan gaafa isaan uummata keenya dararan gaafa uummata Oromoo uummata Amaaraa wajjin wal nyaachisuuf uummata Amaaraa gachiibsaniitoo akka horiitti gaafa qalan callisaa abbaan lubbuun namaa isaan biratti gatii meeqa qabu harreessaa dhufaniiti akkaataa kanaan yoo farrajamu as baaniitoo dubbatan tokko kan gama biraatiin ammallee mootummaan waan kana adda baasuu qaba. Namoonni shororkeessummaadhaan karoonni labsiin shororkeessummaa jira. Namoota akkanatti nama ajjeesan kana labsii shororkeessummaatiin himachuun hin danda'amu. Garuu ABO shanee yoo jettu fakkeenyaaf boruuwwan isaan sii fiduu danda'an nama maallaqaan ABO shanee deeggare, nama yaadaan deeggare, nama qabeenya addaa fakkeenyaaf meeshaa maateriyaaliidhaan deeggare namoota akkanaa kana seeratti dhiyeessina jechuu danda'an. Garuu namoonni sun eenyu jedhanii of waaman. Achi bira osoo hin geenye osoo amma wanti kun maanni wanti controversial ta'ee bal'inaan ka'aa jiru dhiifama yaada kee gargar kuteera. Maaliif akka hordoftoota sagantaa keenyaas akka hubatanitti shanee kan jedhu shaneen haala maaliitiin qabsaa? Shaneen akkamittiin define goona amma wanti bu'uura ta'u jechaadha. Qaama meeshaa waraanaa qabatee bosona keessa jiru na ta'e qaamichi of waameera kanatu. Hoogganaa isaa jaalmaroo jedhee kan of waamu maal jedhe kana dura nuti maqaan keenya waraana bilisummaa Oromooti waboodha. Amma moggaasi kun kan bahee qaama bosona keessa jiruuf yoo ta'e waboo jettee itti baasuu dandeessa. Dhimmi kun kan ilaallatu eenyu jechuudha? Ijoollee bosona keessa jiranii fi kan isaa wajjin wal qabatan ta'a jechaadha. Isaa fi qaama loojistikii garagaraa gargaarsa godheef qaama mannee ijaarratee magaalaa keessaa gargaarsa godheef sanatti farrajuu ni dandeessa. Amma shanee jedhamu kuni shaneen eessa inni jedhu eessa jira? Sochiin inni godhu inni bosona jiru shanee jedhama.
Gambiraadhaan inni magaalaa keessaa muufatee shanee jedhamee maqaan itti baata eenyaan. Asirratti amaan waldida akkamitti waldida seera shororkeessummaatiin qaama tokko gaafa farrajju nama shororkeessummaadhaan dhaaba shororkeessummaadhaan yaamtu sun eenyutti gaafatamaan ebalu jedhee of yaamee jira X jedhee Y jedhee of yaameera TPLF jedhee of yaamee jira waraana buttaa haganaa barbadeesseen jira jedhee dabarsaa ture miidiyaa isaa qaba waan ittiin beekamu tokko qaba jarri kun nuyi waraana bilisummaa Oromooti jechaa jira warri bosona jiru kun kanaaf isaan qabdee fakkeenyaaf labsi shororkeessummaa kanaan himachuudhaaf deemuun illee naman baasu maaliif ittiin ofii waamne jarri kun kanaaf shororkeessummaadhaaf farrajuu dura kan barbaachisu preconditionoonni barbaachisan dura qaamni lubbuu namaatirratti qaamni namoota fakkeenyaaf biyya alaa siyaasa biyyaa balleessuudhaaf namoota dippiloomaatota biyya keessa jiran fakkeenya tarkaanfii irratti fudhatiin wal qabatan lubbuu namaa balleessan qabeenya namaa saaman biyyaaf rakkoo addaat uuman jedhamanitu yaaddaman yookaan akka addunyaatti yaaddaman yoo jiraate yoo isaan waan saniin kan of yaaman ta'e at least of mul'isuu qabu wanni sun kun waan hin jirre irratti yookaan ijoollee bosona jiran jedhanii adda baasuu qaban yookaan immoo jarri waboodha jedhanii of waamaa jiran bakka waraanni bilisummaa Oromoo yookaan waboo jedhee of waamaa jirutti isa dhiisaniitoo shanee jedhanii maaliif akkaataa kanaan labsii kana baasuun barbaadan. Alaal sun maal sitti fakkaate dogoggorri kan ta'e haadhamti bar dogoggorri kan ta'e kana dura ABO'n gaafa biyya seenuu loltuu isaa fidatee dhufee jira loltuun kan isaa fidee dhufeera karaa nagaadhaan hawaasatti makamaniiru loltuun kun. ABO fidee moo shanee fide? Actually ABO shaneechaa yeroo garagaraa miidiyaa kana irratti dubbadheera maqaadha kun yeroo addaddummaa dhaaba gidduutti uumameen inni tokko ittiin of waamuudhaaf ABO shanee jedhee inni biraan immoo ABO warra jijjiiramaa jiran sun such important ittiin fakkaatu. Amma rakkoon kan dhufe rakkoon amma danqaa nu ta'e kun maal sitti fakkaata? Gaafa sana gaafa sochiin bosonatti jalqabu sun ijoollee wajjin lola jalqabdee taanaan ifatti warri kun nuti warra ijoollee boso qabsoo karaa nagaa geggeessina malee qabsoo karaa meeshaan geggeessinu jedhaniinnaan ijoolleen bosona jiran immoo nuti ABO'dha jedhanii jennaan warra bosona jiran qabdee hunnaan maqaa jijjiirsuu hin dandeessu warra jiran garuu maqaa jijjiirsuu sira ture warra magaala keessa jiran warra maqaa ABO jedhee qabatee socho'aa jiru okay ijoolleen bosona qabsootti dhufaniiru maqaan tokko nama lamaaf ta'uu hin danda'u asin nama nagaadha warri bosonaa karaa meeshaatiin qabsaa'uu barbaadaniiru kanaafuu asin maqaa keessan jijjiiraa osoo jedhamanii wanti kun utuu sirraatee ta'e amma danqaan kun hundumtuu hin jiru jechaadha. Akkas godhuudhaaf na dhaggeeffadhu gaa nan fixadha. Wal keessa hoofaa deemame isa asiittis gaafa mufatan akkanuma jedhame ABO shanee jedhame waamu jammari mootummaan teeshinaalii baay'isoo kan inni waamaa ture jechaadha. Yeroo waan tokko godhamu ABO shanee jedhee kan waamu warra asiiraas amantaa saba dhabeef. Gaafa nasin barbaade maqaama tokko illachan keessa nyaadhasa jedhu sababa ta'uuf jechaadha. Jarris yeroo garagaraa gabbaanii inni kaan nu keessaan qabnu jedha inni kaan immoo akkuma amma ibsa kana irratti agarree eenyutu itti bu'aa jira kanatti bu'uu jechuun cubbuudhaa jedha. Siigalee miti amma lachanuu wal dhokachoo taphachaa turan bar mootummaa dhokachoo taphataa ABO warri kunis nas jiru kunis dhokachoo taphata jechaadha. Taatiri amma gimmaasha addatanii amma gidduutti eenyu gaagaame sitti fakkaate. Amma koomishiniin mirga namooma Itoophiyaa guyyaa kaleessaaf sabaaseera waa'ee mana hidhaa Itoophiyaa keessa ta'an keessumaa naannoo Oromiyaa keessa ta'aa jiran namoonni akkuma qabamanii akka xaabiyaa irratti hidhamuu qofa miti namoonni akka sodaachifan poolisiidhaan maallaqanaaf hin laalu taanaan shanee jedhinsiisa jedhamuun jalqabeera. Allaali siistamii nu biyya kana keessaa qabnu korraapti siistamiidha siistamii mala ammaltummaa keessaa gadaan qulqulloofneedha namoonni aangoorra jiran ganaa rispoonsabilitii namootatti dhagaamne jiraachuu danda'a. Maal godhaa nama saantima qabuun yoo diddee shanee jedheensiisa maal shanee jechuun jechuu bakka ragaatu waan kan biraa saawwan barbaannee fi waraqaa miseensummaa si fidiin qabu maal gooteen hin jiru argeeraadhaan qabamtee hidhamuu dandeessaa jechaadha. Kana gidduutti gocha humni lamaan kun gochaa jiruun eenyu gidduutti gaaga'ama sitti fakkaata uummata gidduutti gaaga'ama. Inni biraan mootummaan kaleessas Dr. Ximeexoos kaasaniiru waan kana. Maaliif maqaa isaa itti waamaniin waamtaninnaan recognition wanti jedhamu tokko jira mootummaan recognize gochuun barbaanne humna kana. Humna kana akkuma shiftaawee itti ilaaluu barbaada mootummaan akkuma nama seer maleessummaa irratti babba'ee tokko itti ilaaluu barbaada malee akka political organize itti ilaaluun barbaadu.
ilaaluun barbaadu mootummaan jechaadha. Kanaaf wajjin wal qabatees rakkoon uumameeraa jechaadha. Malee qaama kana koo akkuma salphaatti maqaa barbaadetti baasuu hin dandeenya sun mirga keenya. Maqaa isaan ibsuun waamnaan isa jedhus kaasanii jiru jechaadha. Kanaafuu dogoggorri kanarra dhufe miti jechaadha. Haa ta'u garuu dogoggoruma kanaa wajjin wal qabatee rakkoon bor hin uumamaa rakkoon uumamuu qofatu hin ta'in qaamni amma as ba'ee yakka garaagaraa akka isaan hojjetan yeroo garaagaraa mootummaan kaasaa jira humna sana. Nama ajjeesaniiru jedhaa hojjetaa mootummaa ajjeesaniiru jedhaa humna nageenya mootummaa ajjeesaniiru jedhaa hawaasa nagaa ajjeesaniiru jedhee ni himata mootummaan. Kanaafuu namni yakka qaama kanaa wajjin namni qabame maal ta'a jecha yakka hojjetamu gara duraattis hojjetamu hundumaaf itti gaafatamaa ta'aa deemtaa jechuudha. Kun immoo maal fida namoonni akka biyyaa baqatan sodaadha kan ansarteen taateenaan okay bora baluu wajjin wal loleera shanee jedhee na isa taanaan maaliif hin kahin godaanu seedotti deemuu dandeessa. Inni biraan namoonni garmalee maallaqa isaanii dafqa argatan akka aangoota mootummaatii kennan taa'isa. Inni sadaffaan namoonni akka mataa gaccabsatan isa taa'isa jechaadha. Hin sodaatan jechaadha. Saayikooloojikaalii hin sodaata. Shanee jedhamu mataa sodaata bateef jechaadha. Kanaafuu mootummaan kana gochuurra dhimma as jiru sana dura furuu qaba. Warra waajjira qabatanii ta'an kana yookiin maqaa jijjiirradhaa waa takka qaama kana akkatti sababa farrajamee fi asin maqaa keessan jijjiirradhaa inni tokko waan tokko ture inni kun jechaadha. Kunis hin ta'a bakka hin taanetti rakkoon kun gara duraatti gatii nu kaffalchiisuu danda'a laata. Isa jedhu an shakkiin qaba jechaadha akka dhuunfaa kooti. Kanaaf ani gara kiyyaa namaan eela sirratti wanni ta'uu qabu uummanni Oromoo baay'ee dadhabeera. Baay'ee faajee jira. Itti cabeera, itti du'eera, itti dhiigeera. Ammas aarsaa biraa qaamonni gara lamaaniin wal harkisan kun ammas dargaggeessa keenya uummata keenya aarsaa biraa akka hin kafalchiisne mootummaan aktuaalii dhimmi kuni mirkanaa'ee darbee jira. Fakkeenyaaf akkuma silasii kaaseen duratti labsiin shororkeessummaa tantanaan dura bahee jira. Kan immoo amma kan shaneen ittiin farrajame jira. Aktuaalii seerii duubatti hin deebi'u. Namoota ammaan booda qabamantu kanaan himatamaa suni akkuma jirutti ta'eetoo garuu xiyyeeffannoo guddaa barbaachisa. Ammallee qaamonni siyaasaa akkuma ati duratti jette namoota keenya dararuu danda'anii asirratti xiyyeeffannoo guddoo dogoggorri hojjetameera. Dogoggorri kun akkuma hojjetameen itti fufuun qabu garuu ammallee sadarkaa garjallaa kan jiru namoonni walii galuu yoo dhaban yookaan faayidaa addaa yoo barbaadan nama farrajuun kuni baay'isee dhufuu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannoo. Tole gara mata duree keenya sattaanutti inni deemne nu wayyaa saayii keenya sababa deemaa jiruu fi egaa engaddaa koreen dhimma hojii waloo nageenya tasgabbii biyyaalessaa ibsa baasee jira. Ibsa isaa kanarrattis qaamonni manneen of ijaaranii sila Addis Ababaa zimmaan ilim jedhanii magaalaa Finfinneef akkasumas biyya Awurooppaa biyya Ameerikaa keessa taa'anii filannoo marsaa ja'affaa barana geggeeffamu wajjin wal qabsiisee hokkara geggeessuudhaaf qophii xumuranii jiru jedha. Garreen nameen 13 fi harkaaf harkatti dookumentii isaan qopheessanii wajjiniin to'annoo jala oolchuusaa beeksisee jira. Kanuma wal qabsiisee gaa namoonni biyya alaa ta'anii dhimma kana qindeessaa jiru jedhamanis gama Interpooliitiin qabamanii akka dhufan ni eegama. Haa ta'u mee ibsa sana akkamiin agarte mee jechumarraa gabaabaa gonee deemna. Egaa kun yeroo adda addaa miidiyaalee biyya keessas jiranii biyya alaattis jiranii namoota biyya keessa ilaalcha finxaaleeyyummaa adeemsisan keessattuu saba Amaaraa fi saba Oromoo wal nyaachisuudhaaf jiddugala isaanii Finfinnee keessa godhatanii uummata Finfinneetii fi uummata naannoo Finfinnee jiru walitti buusuudhaaf tooftaa addaa qabatanii uummata naannoo Finfinnee jiru akka waraabichaatitti akka uummanni naannoo Finfinnee laalu warra taasisaa turan. Yeroo baay'ee kallattii adda addaatiin uummata kana walitti buusuuf deemaa akka turan hin yaadatamaa nus asitti yeroo baay'ee kaafnee jirra. Yaa ta'uuti jarri kun mandhee horatanii too iddoo ka'umsa isaanii magaala Finfinnee asii haga naannoo Amaaraatti wal ijaaranii dargaggoota nama ijaaruu danda'an beekamtii qaban baay'ee ijaaranii isaan jalatti haga nama 300 ijaaranii too socho'aa turan jechaadha. Kana waraanaan deeggaramanii filannoo marsaa jahaffaa biyyoolessaa kuni akka milkoofne erga taasisaniin booda mootummaan ce'umsaa haa darbu jedhanii qaamoleen adda addaa biyya alaa keessas ta'anii too tanaan dura kan dubbataa turanii hin jiru jechaadha. Kanaaf namoonni kun jiddugala isaanii kan godhatan maalidha? Filannoo biyyoolessaa kana kan gaggeessinu
dhiiga daa'imman Amaaraa irra dhaabbanneeti jedhanii uummata Amaaraa madaa uummata Amaaraa tuttuqaniitoo finxaaleeyyummaa keessa galchaniitoo hokara kaasuudhaan uummanni mootummaa irratti akka kaka'u taasisaniitoo mootummaa harka micciiranii ergama bifa addaatiin fakkeenyaaf misraarraa isaa ta'uu gara biraatiin fudhatassan garaa isaaniitiif jecha faayidaa dhuunfaa isaaniitiif jecha akka waan uummata Amaaraatiif quuqamanitti inumaayyuu adeemsi isaanii kan uummata Amaaraa uummata Oromoodhaan walitti buusu. Jarri kun dhugaa dubbachuudhaaf kan uummata Amaaraa bakka hin buune fedhii fi faayidaa ofiitiif warra deeman haa ta'uuti garuu ta'e jedhanii itti yaadanii uummata Amaaraa uummata Oromoo wajjin walitti buusaniitoo mootummaa hokara irratti kakaasanii aangoo irraa ariisisuu kan barbaadanii fi sila Addis Ababaa zimma annilim kan jedhanii fi akka waan qaamni uummanni Amaaraa qofti magaala Finfinnee keessa jiraatutti ilaalanii sadarkaa sanitti sila Addis Ababaa zimma annilim jedhanii akka waan sabni biraa keessa hin jirretti illee fakkeessanii heera mootummaa fuula 85 qabu qopheessanii gara fuula 1,000 maxxansanii yoo isaan harkaaf namaaf hiruudhaaf ta'an harkaaf harkatti warra qabaman jechaadha qabataman gara nama 15ti kan hidhame jechaadha. Namoonni kun waan si ajaa'ibu keessaa namoota deeggarsa adda addaa bifa miti mootummaadhaan ijaaramanii deeggarsa addaa kennan fakkeenyaaf nama maqaan ishii Masarat jedhamuun NGO dhuunfaatirratti nama hojjettutti fayyadamanii meeshaalee adda addaa kan keessattuu kan bilbila namaa xalafuu danda'u fakkeenyaaf ni yaadatta kan akka turaayyaa kanneen galchuudhaan of ijaaranii biyya keessatti jechaadha hokora kaasuudhaa fi olaantummaa kaleessa qabnu san hiffinna jedhanii akkaataa saniin deemaa akka turan beekamee jira jechaadha. Kana kan gochaa turan namoota koomaandaroota ajajaa 50 waraana biyyaa keessa kan turan wajjiniin walitti hidhamanii namoota mootummaa keessatti aangoo qaban fayyadamanii waan akkanaa gochaatoo akka turanii fi namoonni kun immoo kan saaxilamaniin keessattuu dhalattoota waa'ee tokkummaa biyyattii qaban Amaaraa waa'een Itiyoophiyummaa kan isaan quuqu namoota kanaan akka saaxilaman ibsa san keessatti ka'eetoo jira. Egaa namoonni kuni biyya alaa keessattuu biyya Jarmanii fi biyya Ameerikaa keessatti mandheeffatanii feesbuukiiwwan adda addaa fayyadamanii itti deemaa warra turan ta'uu isaa ibsa kanarratti arginee jirra. Egaa gabaabumatti kana fakkaata. Tole egaa akkuma beekamu kun waanuma eegamuudha filannoo kana wajjin wal qabsiisee finxaalayyiin gamas gamanas jiranii biyya kana keessatti jeequmsa guddaa kaasuudhaaf yaalii guddaa taasisaa jiranu yaaliin isaan taasisan kun milkaa'oo inni jennee akkuma beekamu waan milkaa'u miti maaliif namoonni akka biyyi kun akka biyyaatti itti fuftu kan barbaadan eenyuun caalaa hedduudha amma immoo dammaqaa jiru. Kana dura jirreettan kun gaafa dubbatan baay'ee fakkaatu. Gamanas kan jiran finxaalayyoonni kun gaafa dubbatan waan baay'ee fakkaatu. Namni garuu irra caalaansaa Itoophiyaan akka Itoophiyaatti akka itti fuftu abdii qaba namni. Malee biyya diigamtu keessaa bu'aan akka hin argamne beeka. Akkama dubbatan miti jirris mataa isaanii jechaadha. Biyya diigamtu keessaa hundumaan miidhama. Namni Republic of Oromiyaan uummadha jedhuun Republic of Amaaraan uummadha jedhu Itoophiyaan gaafa diigamte iddoo tokkotti riippaabilikii uumuun hin danda'amu jechaadha. Tarii garuu mandara gidduutti hoogganaa mandaraa taatee mudamuu hin dandeessa. Hoogganaa mandaraa taatee mudamuu hin dandeessa malee biyya Oromiyaa jettu yookiin biyya Amaaraa jettu uummadhanna jedhu kuni waan fakkaatu miti gidduu kanatti immoo keessumaa waa'ee dhimma Finfinnee wajjin wal qabsiisee warri shira xaxaa jiran kun jirri immoo faayidaa isaa yaadanis maal akka ta'e hin beektu bara. Kun kallattiimaan ergama qaamota akka Itoophiyaatti akka itti fufne kan barbaadan kanneen akka Misraa ergama jiraa ba'aa jiru malee akka dhalataa Itoophiyaa tokkootti gaafa duubatti deebite yaaddu dhugaamaan faayidaan isaanii inni jette waan baay'ee nama yeellaayisuudha jechaadha. Egaa istiidiyoo keenya nutti bobeessaa jiru sa'a keessa fixanitti nu jedhaa jiru asuma irratti xumurre wayya. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin argaa dhageettii keenya guyyaa har'aa asirratti xumurree jirra. Qophiilee afaan kan dhiisaatu waliin turtii gaarii.